Single maguddaaf deemuu xiqqaadhaan xallab jedhu beeki har'a boruun caalchi singammaddee harka of danda'uu feegi xallab jettee nafni kaate xiqqaan simmoo hin guddaa taate hin jedhin yaa fodhiisatti simuchuu caalchisa boodatti hin jedhi sittaan fodhiise jaalala bituu yaaliin jaalalli siyaasa malee yeroo wal fakkaataa keessatti nama lama yoo jaallatte filannoon isa duraa osoo hin taane isa booda irra jaallatte ta'uu qaba. Sababni isaas osoo isa duraa dhugaan jaallatte ta'ee isa lammaffaa onneen keen keessummeessu ture. Jaalala jechuun bareedina barbaaduu miti. Jaalala jechuun faayidaa barbaaduu miti. Jaalala jechuun fedhii foonii barbaaduu miti. Jaalala jechuun yeroo fayyaa qabanii fi yeroo gammachuu qofa wal hammachuu miti. Waan jaallatamteef jaalachuu miti. Namumti wal jaallataaf jaalachuu miti. Waan si biteefatis guyyaa eegdee liqii deebisuu miti. Bifa nama sanaa ilaaluu miti. Qabeenya boru badu ilaaluu miti. Jaalala dhugaa jechuun waan hundumarra qulqulluu kan ta'e fakkeessaa tokkollee kan hin qabneedha. Jaalala dhugaa jechuun dhugaa jaalalaatiif hiyyeessa jaalachuu boru wajjin horatu waan ta'e. Yeroo gaddaa gammachuu rakkinnaa wal bira dhaabbachuu kan ufiin arganne nama sanii fawwuu rakkinni har'a jaalallee kee yookiin jaalallee ta'e nama rakkoo keessa si galche hin jibbin muuxannoo ajaa'ibaa duniyaa tanarra si mudattu yeroodhaan si kenne rakkona uume jettee hin jibbin muuxannoodha si kenne gaafa keessaa baate immoo nama san gargaaruun irraanfadha. Maahiraadha oolta wallaahi ni jijjiiramtaan siin jiru bakka hiriyaan ta'e geessanii geessa akkana siif naftu takkan sodaatin waa'ee kootu na dhiba jabaadhu kan naan jedhu hin qabu fira jabaa hundumtuu hammina koo odeessa karaa daba asiin deemtee milkooftaa kan jedhu hin qabu gorsaa rakkina biyya kana mii maalumattan obsaa namni gaafa gacciisu sireesaa gubbaa ba'e abjuu gaarii ilaala reeffuma du'e ta'e bibirrachaan adeema eessumatti akkan kufu ani abjoochuu miti irribinatti hin dhufu inni qabeessa ta'e yoo sammuusaa bohaarsu hiriyyaan cina kooti yoo masoodhaan wal faarsu ani garuu kophaa koon yaadaan tulluu qaariyaa akkuma isaan kanaatti anaafis yoon bari'a jettee of hin dhiphisin waan darbuun oolle laaltee uumaa keen gaddisiisin dhalachuu kee abaa.